Itoophiyaa guutuu, Itoophiyaa guutuu namni boon osoo walitti hin himin namu ijarraa wal beena na fakkaata. Lammata deebi yoon ifa godhuu fedheef immoo Johaar, my hero, my king. Johaar abbaa sabaa sablammii, abbaa Oromoo qofaaf osoo hin ta'in sabaa sablammii hundaaf kan dhaabbate. Abbaa federaalizimii waanuma hundaa'uun siin jee boona oomee hedduu irraa caba. Isa. Jechi warri isa jibbu waan isa hubatiniif jechuudha. Wanni hin hubanne hin jiru, beekaati anaa si hima. Wanni isa hubanne hin jiru, hundi hubatee beekaati. Akka isatti maan jaalatamne yaada jiruuf qaban hinaaffaa tana duuba jira. Ammoo gareen biraatis akkuma waliin beeknu sanitti akka inni achirra waliin baanee jira. Oromoon yoo baate, Oromoon maarree yoo taate, Jawaar yoo achirra baate namni nu dhiisu, abaawoon nu qala, jinni nu qala jaan beekta. Wanni akkas jaan kajiba Oromoo yoo qabaatte immoo akka addunyaa hundaan nurraa hinaafaan siin jaabbalisa fa'i. Akkasii abbaan keenya Jawaar yoo ta'e irra gammachuu qabaan jaa akka Oromootti fi akka nama walii galatti.